Yooyaa deebiidhaan yooyaa ilmaan ayyaa bikka jettamaratu nageenya keenya kan waaqaa kooramummaadhaa ko'onni raamadde sanaadha qabu warra isanii bariheef akka bultan nagaan nu bultanii fayyaa nu bultanii sanii jannaa warra isanii dhiheef oromiyaa akka bultan nagaan nu bultanii wayitee ijoolleen barattoota yuunivarsiitii Haramaayaadhaa yuunivarsiitii Amboodhaa yuunivarsiitii Adaamaa yuunivarsiitii Finfinnee University Wallagga, University Madawalabu, University Arsida, Rift Valley. Jarri kun gaabete salamtaa teenya kan godhatu jechuudha yoo khaani sosoomale ammoo warra Haramayaatiif ililli naara University Haramayaadhaa atik seenaa deebite na fakkaatti qeeroo waan deebi'aa jirtu fakkaatti warri Ambollee baruu bal'ama qabanii barattoota keenya naamusaan gabbaanii beetee haala amma yeroo ammaa tana keessatti Oromiyaa keessatti deemaa jiruuf warreen sagalee taatan ulfaadhaa galatoomaa hedduu saniin boonne nu boonsitan jenna. Atiin qeeroo deebi'aa jirti bilaashi miti jechuudha torban lama kan irraa haasawaa turre gara akshinatti seenu jira. Jummata dhufu gaabdii guddaa sanirraa qabna beetee qeerooleen biyya alaatis hamilee qeeroo biyya keessa jirtu keessaa barattoota yuunivarsiitii kana gargaaruudhaaf qophaa'uu qabna jechuudha. Qophaa'uu qabna. It's good. Bal'inaan gabaasaa isanii galchina. Hammasuu meetee mirqaansaa jechuudha. Abaaboo haraa fi nagaratoonfadhaa. Hedduutti hin boonne jechuudha. Ijoollee yuunivarsiitii Haramaayaadhaa. Revolution ammachi seenaan achirraa kaane jechuudha. Kaleessa ammoo namni taraa duraatiif ifjaaree as bahee jaaramne jee qeeroo Somalilaandiitii ijaamtuu isanirraa haa qabu. Warritti aanee qeeroo Suudiitii, qeeroo Qatar, qeeroo UK illee bal'ama nu seenanii jiranii. Qeeroo Austraaliyaa illee namatti atiin jirti ijoolleen isaanillee affeeruudhaaf yaaliin goona. Gara hojii deebi'uu qabna gabaabdutti. Qabsoon tuni beektee ba'aa guddoo taatee jirti. Wanni amma biyya teenya keessatti deemaa jiru ifi kijibuu hin qabnu jechuudha. Abaa'oo keessatti taate godhanii jiranii kaafaa'oo godhanii jiran waraana bilisummaa godhuudhaaf itti jiranii jechuudha. Walii galama qaba. Kanaafuu namni irra nu dhaqqabuu danda'u qeeroo beektee mataa tuutaa amma qeeroo dambalii Oromiyaadhaa tan jennuuni gaa waraana keenya cinatti qeeroon tun barbaachiftu. Walii galana fakkaata. Bal'inaan garaa sofnaa mee waan hoodaa hafixadhu dubbiin gara Wallaggaa deemu jirtullee akkatti ilaallu abbarrattiidhaadha jechuudha. Abbarrattiidhaadha sanis akkatti waa sirreeffachuu qabnullee dubbanna. Sanis yeroo isii eeggannee isanii odeessina. Dura mee nagee walaa gaafanne hedduu isan yaadne jechuudha. Dhugaa rabbii ibsuudhaaf keessaa barattoota yaadee jechuudha. Qeeroo fi qarree Oromiyaatii yaade. Isan yaadne jiran. Mee warri qeeroo yaadan takka raahannaa jechuudha. Hedduu yaadee jechuudha. Akka bishaanittiin dheebodheen qeeroo teenya akka midhaanittiin beelee fi jechuudha. Dhiiroo lubbuun numa jirti qeeroon. Qeeroo gameeyyiitii fi qeeroon amma haareeni lafa ol kaatee tanallee abdii guddaa irraa qabna. Ijaamtuu irraa qabu. Meegaa bal'ina irraa soota. Waan hoodaa fixannu. Ashama Oromiyaan akkami? Dhifama qeeroodhaan dubbisee warri beektee akka ba'aan Oromiyaa akkami jettan nagaan nu ooltanii fayyaa nu ooltanii direedhaan awwadaay dhiiroo taraa tana seenaa hojjechuudhaaf qophiidha. Haramayaanoo Ciroonoo Galamsoonoo Baddeessaanoo Machaaraanoo Amboonoo Ginciinoo jirtu ilaallaqa akka jirtame beektee Roobeenoo jirtanii Asallaan Aaronoo hunda lakkaa'in danda'u Yaabeelloodhoo jirtanii. Meegaa ilmaan ayyaa bikka hundattuu nageenya keenya ka waaqaa koromummaadhaa koonni ramaddee sanaadha qabu oollee ooltanii Oromiyaati. Bahaan dhihaan kaabaa kibbaa fi jiddu galaan. Akkanumatti illee beektee baleen keenya warra USA, Canada jirtanillee akka bultan na fakkaatti san ammoo warraa jirtanii. Warri ammoo Awurooppaadhaa guyyaa gaarii qabaadhaa guyyaa saafaa irra jirtanii. Warri biyya Arabaa ammoo isaanillee isan biraa dabartee kubbaa laalta jennee gaafirraa sagantaa kan jallachi dheereeffanne.
يسور بياربات اللي نجا فيانو قبضهني سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته يا أيها البيت جزيرة العربية خي سوري جرتن وري كلمة اللي مغرب جرتن وري كلمة اللي شمال الأفريقيا جرتن وري يمنيس وري بيت الصومالي لاند الصوماليا بونتلاند جيبوتي جرتن هند خيسن المانا يا وري كينيا في ساوث أفريقيا جرتنيس نجيني كينيا كواكا كربو ما داكو نرمد دي سنة رقم المانا يا waaqa qobatee jedhu bal'is waan dubbanu nuu miidhagsi hojii teef jaalattuun hojjechiisi qeeroo teenya hirribaa nuu kaasi wal nu dhageessisi warra wal jalatti buusaa naa godhe jechuudha warra wal dhageewu bara teknooloojiin tole kanatti ammoo dubbiin amma irra bareeddu jechuudha batta ammaa tuni ammata kudhannoo irraa fudhattu na amana odoo rabbiin matuma waliin qabe otoo matuma waliin qabe immoo waan isaan biyya godhuu taanee ajaa'ibdanii jechuudha. Kanaafuu arraas boruus abdiin keenya guddaan qeeroodha. Qeeroo cidhatti waraana bilisummaa Oromoodhaan qabna. Gaa paartiilee keenyallee rabbi haa fayyisu jechuudha. Ni dhukkubsatanii. Abaa'ollee beeku koronaa qabeessa abaa'oo fi kaafaa hedduu hudhamanii jiranii jechuudha. Hedduu hudhamanii jiranii oksijiina wayii takka itti goone malee akka nu harkaa miidhaman du'anillee hin barbaannu jechuudha. Yeroo hamtuu fokkotuu tana keessatti warri paartii keenyaa come on wake up please. Kaa uummatallee ifillee kaa'atii kaka'umsanitti uumaa isaanii jenna warra paartii Oromoodhaatiin hunda keessanuu. Ilmaan ayyaa eegaa waaqa qomateenya nu bal'isi waan dubbannu nu miidhagsii marii teenya nu eebbisi hojii tee tajaalattu nu hojjechiisi xumura keenya nu miidhagsi. Warra akkanumatti illee waaqa warra dhugatti arkee irra sabatee arkee beekee irra sabatee beekuu qofaan walii akeekuu qofaa miti dubbii yaa waaqa dubbiin yuunivarsiitiin haramaan agarte yaa rabbi ambootti dabarsi ta amboon agarte adaamaan jalaa qabdu ta adaamaa finfinnee jalaa qabdu yuunivarsiitii wallaggaa jalaa qabdu guutuu oromiyaatti yuunivarsiitoonni hundinuu haayiskuuloonni hundinuu hatta beetee piraayimari iskuulleen dambalii ummata dambaliin qeeroodhaa fi qarreedhaa abdii guddaarraa qabna. Fororoo jenna beetee akkoonti kur jetti kan quba kana gootee beetee roobaas deemu hoggaa garte. Kur egaa qabsoo beetee bilisummaa Oromootiif dambalii Oromiyaadhaa qeeroo biyya keessa jirtan kur jenne fororoo jennaani akkanumatti illee waaqa gaa cubbuu warra cubbuu beetee cubbuu arkee cubbuu jee beekee shiras deemu beekee sharriyaas deemtu beekee irra dibaa dhiisee waan arkeessanillee walii akeekee sharri beetee cubbuu arkeellee walii akeekee cubbuu jee irratti illee walii galee irraa goree irraa uffalee waaqayyoon waa taasisu ashamaa harka fuune nooruu ariibuu qariibuu. Welcome to Shabbo Media San Janana of Hunda Kesanu, Bagaga Naga Walid the Chane, Toftesan, Kenya, Sagantata, and Haga Magiti, Hasura Fisagari, Walitik in they say, Dambari Dandra Tise, Shafi Shishi, Takabale, Takabale Gurachalo Sagoro, Shabbo, Media Maya Shabora, Akamatile, himsa, Shabbo Media da, Akamatile Copes of Kendesa, Intalasia, Samari Malisa, and his Gambe. Gambe, how they turn about Ferrata Yelvaraya. Tayratu wala feru khataysan page to wayuma fakati page to wayuma araska akawadi arkatal abdi guddan qaba chuqiya notification takata kana darba arkitan balaydu chu jam turura qabu ga haga ga media woni kulis page kunjuru walinu tranna ilmalaya computer yatanararati university haramara woni dhageenye waa nama gamachiftu chuqiya waan abdillee nama torchiftu maalif yeroo beeytee gidraantum baay'attee gaddi heddumaatee sabni khumburjaajoo bira khuteetu beeytee machaay miraan yeroo kana keessatti naamusan odoo walitti hin buune odoo dhaxaan darbanne university basan keessatti gaasagalee isaa dhageessisuun waan gaarii hedduun boonsa ijaamtu isaa irraa qabu walquba qabaadha yanaan qeeroo haramayaadhaatiin qeeroo fi qarree university haramaya. Thank you very much. Akaga biyara no dufetu daga dogoro banne haramallee raille abdini qabna jechuudha. Ambur raille abdini qabna baro ambur dagon kenyani mala. I think ga bilash lati fakkaatu la me symbolism khana wala jechuudha. Harargeerra tolo marra.
amma dabaree katti aanu gaa Wallagga eeggannaa jechuudha. Wallagga qabsoo jiranillee Yuunivarsiitii Wallaggaa barattoonni keenya achirraallee abdii qabnaa sabbooda karaa madda walaabuudha. Finfinnee Adaamaa bakka hundattuu karaa nagaati beetee qabsoo gaggeeffachuu sani ati guyyaan deebi'ee jira dambaliin qeeroo fi qarreedha. Qeeroo fi qarreen beekadda abaa oomiti kaafaa oomiti waraana bilisummaa Oromooti miti addaa jechuudha. Qeeroon qaroo jennuun ta beetee gaaddisa waraana bilisummaa Oromoo jala jirtu. So waraana. Qeeroon tun ammoo barattoota. Kanaafuu mootummaadhaanis beetee ijaamtuudhaan ilaalina ijoolleen tuni barattoota. Beetee uummata fiitiif sagalee taanii jechuudha. Uummata fiitiif sagalee taanii gaa tun qabsoo Oromoo jalatti deemuun isii abdii guddaa nama laatti jeetiin beetee amana abdii guddaa. Bee waan nama onnachiisu tokko isan agarsiisa jechuudha. Waan nama onnachiisu keessaa Yuunivarsiitii Amboodhaamee suuraa isaanii asirratti agarsiisi. Isaaniifillee milkii guddoo hawwinaa fi Yuunivarsiitii Haramayaa seenaa hojjettan. Maaliif seetan demobilize taatee bara qeeroon DDR irratti hojjetame jechuudha. Demobilize taateeti ideologically disarm taatee I don't know reintegration gara jireenya wanitti kondominiyemaa fi dalagaa barbaadachuu fi cobblestone fi kanatti reintegrate godhuun jechuun harka. Amma kadhaloonni haareenu kun ammoo dura jaarama always. Dura dammaqiinsa hubannaa gahaa qabaadhaa waan siyaasa amma deemaa jiru kana keessatti. Lammaffaa mari'adhaa. Qeeroo fi qarreen mari'adhaa. Sadaffaa marii teessan guduunfadhaa. Afraffaa ifjaaraa. Shanaffaa karoora lafa kaayyadhaa. Wal dhageessisaa. Wal jala akka miidhamne yuunivarsiitii tokko qofarratti akka xiyyeeffannaan hin taane wal jalaa fuutanii seenaa qeeroo kaleessaa san qeeroon arraatuun illee akka haroomsitu abdii guddaa qabna. Kaleessa amata 10 qabsoote qeeroon 2012 irraa beetee 2012 irraa ilaa 2018tti qabsoote jechuudha. Amma jaha tasamboodalle akkasuma qabsootti fufte amma jahan sanii beekadda odoof jaarree irra caala. Irraa sanii deema. Odoof jaarree eegaf jaarree wayyaanee gaggeessine silaa qabsootti hin deemnu. Wanni Oromoo rakkoo guddoon isii tanaa jechuudha. Saba kana paampu godhaniitu wamiraan. Wallaggaan dhume, Harargeen dhumte, Maarreen dhumte, dhumne uummata kanarra baasaniituma hokkora san keessa kan mootummaa kimbil godhanii wanti takkallee ta qophoote ta mootummaa taatu san hin jirtu. What's the point jechuudha jarana? What's the point? Yoo qindootee injifannoo fiddu sani waan tintiisituun qabaatin mootummaa jaaramte ta mootummaa bakka buutu yoon qabaatin haraaraan fincilaatuun beetee nu keessaa bahuu qabdi. Wanni nu barbaachisu beetee no akkalumatti beetee dhiirtii rimootaan hirribaa nu kaafteetuma Taajaalu sanuu sirriitti beekadhu waan nu jala galee jira. Tokko dhabne irratti kuma meeqa idaanee jechuudha. Haalli si dhaffine kuma 100. Taatee hunda akkatti firraa laaltu beekuu qabda akhi. Miidiyaaleen keenyaas rakkinni uummatuma keenya beetee emotional godhuu malee reactionary godhuu malee uummata keenya taa'anii reasoningiidhaan taani waan deemu jiru kana hubatanii akkami keessaa baanaa mari'achiisanii jaaranii horoora baafatanii itti deemuun hin jirtu jechuudha. Qaama horoora baasuus hin beeynu tokkuma asii labsa. Haan kee egaa miskiinni kee. No. Taraa tana qeeroo fi qarreen abshara ta'uu qabdan. Uummata keessaniif sagalee ta'uu dura ofiifuu dammaqaa. Mari'adhaa. Marii teessan guduunfadhaa jaarama. Yoo jaaramne warraaqsa sustainable taate gaggeessuu dandeenya jechuudha. Amata beetee eega gadaan keenya cabe Oromoo wanni dhookan keessaa wanni guddoon tanaa jechuudha. Namni harma muraan oleetiif calii calanqoo dubbata. Yaa kee caltaanee bar calii qofaaf banni cinnee maas. Citiinsa Oromoo kanarraa namni haasawaan jiru jechuudha. Oromoo saba citee ta'e bar callee cittee taate jechuudha. Inumaatu hoggaa 150 kana keessatti sanduuqa adda addaa keessa nu kaayanii personality adda addaa develop goonee jira baramma. Amma bara yoo walitti jibdan malee nuti akka shabboo miidiyaatti waa isanii raachin qabnu jechuudha. Mee kabahaa tokko fuudhii khalixaa fuudhii taa'ee hojii dalagijiin. Mana guddisanii jechuudha hottee duudaan
wallagga sakkatti guddifatan qaban harargee akkatti guddifatan qaban arsii akkatti guddifatan qaban wallo namundaa'u ilmaan abbaa tokko ha guddisaan adda addaa waliin fiddeetu waliin deemuun wal dhugaa haa himnu jechuudha jarana dhugaa haa himnu waan kana cabsinee keessaa ba'uu qabna at least dhaloonni beeytee qeeroof qarreedhaa revolution kana keessatti beekadhu walitti baqee jira eenyummaa haaree uummatee jira wama guddoota jabar walitti jibde malee hojii yaa'uu dandeessu jechuudha no akka yaadani bara amma nama siyaasaa tokko wallagga raafidi harargee raafidi jechuudha yoo kijiba taate malee there's a gap so khaman guddoomooni bara gadaamoojii isaanii wanni guddoo irra kaanee fi beeytee du'a misaanii malee waan biraa warra raajaa qabnu jiru maal jechuu barbaadeeti yeroo ammaa tana keessatti sabni khoonii beekadhaa wal baruu qaba waliin deemuu baruu qaba khabar namni yoo mari'anne ta'u haadeero rakkoon guddoo jirtu harargeen kaate qofaaf wallaggaan keeyyachuun sirrii miti jechuudha wallagga keeyyaadhaaf arsiidhaan keeyyachuun sirrii miti no hayyoo nu kaasuu qabdi hayyoo yoo taate bar hayyoo waliigalaa waloodhaa uummachuu qabnaa jechuudha dhaloonni irraa kun kaleessa master plaanii bar silaa beetee akka kiyyatti sanuu is not good enough jechuudha ni dhuma haa master plaanii yoo dhiisan qabsoo dhiiftaa jechuudha master plaanii mataa isaatiin kaayyoo miti kaayyoon ta'uu qabdu tooma kaleessa Bishee Garbaa manaa baheef sadi jaran yoo kasanii galtu taate humnaani impaarii nurra jaarame kaayyoon manarraa nu baasuu qabdu impaayara nurra jaaramte tana ofirraa diinee sirna mataa keenya jaarachuu of dandeenyee biyya ta'u amma ammoo sabaa sablammii dandeenyee biyya teenya godhachuu malee nuti immoo biyya nama biraatiin fi yaamnu jechuudha lama kanarraa addaami bara huma adeero beete waan irratti dibaa gootanii funjurtu jechuudha ummanni Oromoodha Oromiyaan biyya yoo nurraa hafuu dadhabee sabaaf sablammiin ifi idaanee biyya teenya godhannaadha isaan kan hundaa'u dhugaa jirtu isaan sirna keenyaan bulanii afaan keenyaan aadaa keenyaan duu keenyaan seenaa teenya mataatti ol qabannee namni akkasitti nu waliin jiraachuu danda'u ifu jiraatee katti fufna rakkoon qabdu jechuudha ammoo olaantummaa kottee duudaatiin biitiituun biyya taateetti waan fufne dhugaan jirtu tanumaa jechuudha tanan suphinu jechuudha impaaran suphinu ammoo I don't know balutu kajeelu qabna impaara ta'u yeroo garii beekadhu tunuu silaa beetee sammuu teenya keessa jiraachuu qabdi Oromoon beetee impaara jaarachuu takka Oromiyaa ta'u takka impaara Oromiyaa jaaru if jala deebifnee Gondarii fi ilaa Asmarattu jechuudha what's wrong bututtuun sanuu impaara jaarree jechuudha sabni miliyoon 70 hangafni Afrikaadha arra impaara Oromiyaa yoo jaaree maal rakkinni dubbitti eessanii gala walitti reverse psychology no harma muraa miti yaaqee yoo harmallee irraa muruu baanne rifeensa irraa muruu irraa seenaa haaree tokko hojjechuu qabnaan hogguu gaddaa fi gadodoo qofa mirqaanuu miti sabni kun balleessanii jee warri siyaasaa dhugaa inni qabu gahaa bar maal godhuu waan beetee kuttee fi jini irraa ta'u taamma deemu jirtunuu hin geessu jechuudha wanni arra beetee karrayyuurra taate hin geessu Oromoo tana kaasuudhaaf ammoo rakkoon akkasii miti wani nu godhan maali amata isaan nu kabajan jechuudha amma amata tokko yaaqi gabrummaarra jirra bar wanni akkalaatuun hundinuu naan liqinfamtu jechuudha saba kana beeytee shaamuma qabsiiftee amatu taaziyaa warraa balu yaaqi taaziyaa bikka takkatti hin bilisa baane we have to critically think bar waan nu fayyenne jechuudha Guma isaa sani qophaa'utu irra faayidaane amata isaa irra kabaju jechuudha abbootii gadaa karrayyuudha amata isaa dungoo qabsiiftee asii beeytee mataan dhukkubsini jechuudha idda sanii guma isaa san deebifachuudhaaf jaaramu santu dhiirummaa egaa dhiira abbaa gadaa jeefte sani maal gooteen amata akka ammai wata akka wanni ati gooteen jiru irraanfatte hanqa duraa san waccee amma ammoo amata akka jettee haaree taaziyaa irra teesse jechuudha dandeenya duu ega abbootiin gadaa karayyuu dhuman Oromoo meeqa galee addunyaa kanarra saan amma isan hojii haasa'u jiru kana nama 350 olii du'ee jechuudha Wallagga keessatti kunoo nama isa yaadatu hin barbaachisu jechuudha beetee kanamoo
خامت تقدر بيته أمري تيساليتو خيسان بانو في جيجران خيسان بانو كمون خنا يرو نورا غوبينا إدساني سبا خنا بيته متى ولك أبني ما تنباساتو ربريدو أجن دوما سلا ميديا خينيا وندنو وهن دعا في ماري هل يفتني دوتنا كمي تنبفنا بل لا فينا خينيا دوما جرا جران لا فينا خنا خيس مالتو لا فينا خنا فيدي چالي چلنكو هرما مرانو ده يا أخي كتة أورمو راس هاسو قبل أورمو غافا غدان سي ديغمي سن أورمو فجأته چوي ولد ديبسو قبل سبحان خلان تولد ديبسو اندن جو دالو تاري خنا چوي دالوتا بيته خفلاغري خيسا قدته خنا بيتنو دالوتا خليسا هايل سلاسين تقلاغيزاتي خيسا قدفتي في درجين ماري خيستي مالي كفلاغري خيسا قدسا خنامي خغندس رافقاتي يادو ددب خنامي دالوتا سبونا خنا قبنا دالوتا بيتي دالوني اراهم بر خليسا كتي بيتي كتي ما يادنو ادا چخي سديتا ادا بيتي هرر گيدا جانين امو سديني ادا اورمو داتي عرب دالوني اراخوني ليت خيسا سديتي دتي ماليف خيالا اندلوتا انا كيا بكدا دالوتا بيتي وچو شنيشني اما ارباندري جاري وچو تولما وفته وچو ادا تولما جا چوخي ورد ورك فلاغري خيسا گدتي سن اديرو تارا گيدا ہوگا ارباندري دترا بريدا چوي ولي گل بكم ايكوتا ارسيدا هنوگا تبرا تولو ہوگا عربر دالوني خو جيره دبيتي سني غلطي ايبو حاجي جيره خيري دا عربري تبيته موياله دلتيتو تا آدا ولو دا سنا وفتي ميدكتي ملتي چوي وين دغو غره جران خو كان لو تاما خناتو كسي يادو جر خنا نوباس هاديرو ملي اما هافقبات وديمنو ما جچو برباني غبابينان دالون خوني هاميلي جاروف خيساو قيرو گميين غرغارا قيرو راتن قيرون ارا خو برباتي هجي ديبو برباتي سينا هجچو برباتي نامنا قيرون ارا امتا خدن قبسوتو قيرون ارا باتجا يو كم ايرتك امتا بركتو يچوي يو سابني قيرون ارا تو بكديبته قيرو بيته تكنولوجي قبدو بونو بتم كم دالوني ارا خو بكدا غاري امو واني تخوق ابنوتوني ايفنتيله ددلغمتو تناني بخاتوني دومتي يچوي اما يو ابوتي غدا خريوداني بيته قيرو خرربافته دي رافتا يچوي برو خاوغا تازيان تو رافتته اني منديبي واني منتي نمن گلچ لمال بيتني ايثيوبيان بيته امبارا نورتي جارمتين نمن گلچ تواتون نمن گلچ حاجه سرنا خيني جارني اوروميا بيا يو ديدس امبارا خيني جارنا قانين قبدو يچوي نما نجالة وجه ولا جراتشو عندي بيتك تاني فيدريشنان إنواتو شلاكة هيتي بيته غلطة غلطو قبناف أمتا خان هنداو بيولين تاني أمو غوندري في غوجامي في شلا بيته غندي ساني خنرتي أوروبونيس إمبارا جارتي رباري دوها أركني إمباري هغم تكفوكوتي أركني يچوي سرنا نومبوچ إنسان يودوبوچ دي خبجاني قبنا بيكدا والكتوما براديرو خدام والكتوما بيني چونكو سيتي غاسيفتا يچوي خوبي رديمتيتي حكم تك غبرما فكوتو دا غبر غدتي لالتا غاسيفتان هوغا غبرما تن حد ايفتي جيبمو والكتوما تني فدتا يچوي نمني خليس سوبرماسي كي امريكاتي والكتوما املاغو ياقياتو نمنني يچوي برتوني تاب شيطان عذاب جنة الرابافته يچوي صبر غدر بنين افتولمان نما افتوله دوت ابسو قبض هاديرو نما تولو غودي خوتو والكتا تانا خادو غاشاتي غبويني سوجي دبدبوتو بربادو يچوي دورا تولو ترديغو قبض اكاسيت خوبي رديمته سبودا غافني بويه مرغساتي فلمته هاي خوتو والكتا تانا يتان سيخابا جغافسن ولو ونموكم ابر واهون داو يو كرفغيسينه لالنغلوها اوروميا بليسو افنيتون غلو يچوي هانغا امبارا جارو دبيتي يسري غلا اي وانتي تكو نما خاسوتني خساراني سيتنا يچوي ماسبلاني هاچالو اندي سادا ابوتي غدا ولغتي كرمو ايانا مار جني اكسي اكنا غمنا يرو داف نما خنا بيته بوچي سو دديسا يرو داف نما خنا خاسو دنديس
amma wanti tun hundi ni qabbanooti jechuudha. Gaafa sangaa siyaasaan teessee harkaa qabbanooti. Pirinsipila waan Abbishee Garbaa kaleessa jalqabe tan Leenjisoo Diigaatti fufe tabeetee murtii guutoo calee calanqoo irratti Wadaay Galmoo Hormoosoo. Egaa dubbii miila bahar. Egaa tana laal. Tana. Yoo tana jala yaani. Tawaaqoo guutuu jala yoo yaani. Elamoo Qilxuu Tajaarraa Abbaa Gadaa Jeneraal Taaddasaa Birruudha. Tan beeytee Nadhii Gammadaatii fi Talaggasa Waagiyyoo qaban hin galluuf hin jedhe. Ebartanaa dubbiin malee eventii beeytee taaziyaa irra dhuftee fi boru dhuftuuf hayyata tanarra daranii dhufa. Tana darbite amma tanarraa wacca. Idda sanii gatteessee maalii fi beeytee Wallagga weerarameedha. Wani dhanne kaadeero dhugaan tanuma. Akkanuma karaa miti. Hammi hidhatees kaa ubalee isaatu maaliif hin dirmatiniif woo dirmachuu jeeniif. Maraa jibnaa jechuudha. Namni har'a Oromoo tahee garaan isa dhukkubni jira. Maan jaaratiin carraa beektee itti hidhatte san maa kabiraatiif baleessa keetiifis hin dabarsin. Har'a silaasiif dirmata. Dhugaan jirtu tanaa jechuudha. Amata lama ol iyyuu jira jechuudha. Qabsoo waloodhaa haa goonuudha. Yoo qabsoo waloo goone hin miidhamu. Dogoggora Harargeedhaa ugaa Wallaggatti itti deebine akkamii jechuudha. Bara arraawu galaan jirtuufi akka nam tokko bar masaraa galuu barbaadanii ammallee jechuudha namoonni garii. No Oromoon miiliyoona 70 garaa bal'attee namayyuu nu yaamuu qabda jechuudha. Akka Woboottis akka ABO fi KFO'ttis Oromoon hundi achi keessatti farkuu qabdi. Mari'achuu qabda ija qabanii deemuun akkamii jechuudha. Baduma jaalannaaf usna malee dhugaa Rabbii ibsuudhaaf namni karaa inni nuun deemu beeynu jira jechuudha. Dhugaan feeta diga. Ammoo suuta wal gorfannaa yoo taate malee saba kana sabni kun saba gadaan bule. Malee gaddaanii gadaan bule. Sabni gadaan bule saba mari'atee jechuudha. Saba cite kana walitti deebisi. Mari'achiisi. Gootummaan beeytee Wallagga keessa jirtu bakka biraas guutte ziyaadattu jirti jechuudha. Oduarra Arsii fi Harargee kaafne rakkoon teenya isaa isa dhumte. Ummata guddaa beekadha. Big number. Lafa bal'oo istiraatiijii ammaas. Ba'aa tana kophaa maa deemmattanii bar rakkoo guddoon jirtu. Saba kana namni beeytee I don't know Oromoo tana jaaramuu isii waa Amaara qofaa maka jibbu jechuudha. ABO fi KFO'n Oromoon tun hagam jaaramuu isii tana hagam takkatti amananii I don't know. Ifi waraana bilisummaa Oromoodhaa dabalatee jechuudha. Yoo saba kee hajaara dammaqiinsa isaarraa sodaatte. Yoo saba kee hajaara birraa sodaatte. Yaa akhi haa beekadhu wanni barbaadaa jiru bilisummaa miti aangoodha akkasuma. Nama aangoo barbaadu qofaatu nama jaarame sodaata. Idaa sanii deebi'a. Nama aangoo barbaadu qofaatu beetee jazbaa isaa si godhatee si fi'atee farda si godhatee si gulfaate jechuudha. Hoggaa haajaa isaa fixate sirraa bu'a mukatti siidha. Namni ammoo bilisummaa sabaatiif dhaabbate haa ni iyyaaf hin jeeban. Bakar waaree bar iyyee kaase amma. Abbishee Garbaa bar biyya kaase. Ha biyya kaasuu barbaadna haboo rakkoo ta'e Oromoodhaan kaajuu barbaadna malee kana jala kaajuu kuni bar garuu nam geessu jechuudha. Wanta kan dagatiin Abiyyi Ahmad isan caalee jira jaran. Siyaasaadhaan diplomaasiin kufe malee even waraanaanuu beektan dura jabaachuu jira. Maaliif Abiyyiin akka instituutiona deemaa jira. Dhugaan jirtu kana jechuudha. Nama isa bira hin jirre jira boo waa dhugaa walitti haa himu. ABO yettaf biraa qaba. KFO yettaf biraa qaba. Waraana bilisummaa Oromoo galchee haga tokko biraa qaba. Qeyroo yettaf biraa qaba. Hottee duudaaf biraa qaba. Iltiraaf biraa qaba. Raashiyaa addunyaa tana hundaa'u. Duba nama kana gurmuu isaa bal'ifataa iitawaa jiru kana ati ammoo gurmuu ta'e haphisaa khabar beetee buqquma dhaqa duultu taataa jechuudha. Rabbiin waan nu guddiseef qaba biyya nu bal'iseef qaba tunuu meeshaa waraanaa ta'uu qabdi jechuudha. Heddumni keenya fiifuu advaanteejii keenyaaf dalagu qaba. Bal'inni lafa teenyaa advaanteejii keenyaaf dalagu qaba. Ilaa ammatti
nama Oromoodhaaf garaa bal'atee abaluun nurraa hafe jee boo'uun agarree jechuudha. Yoo nam shaniif jaagandi tokko seenii cufaaru laaf irraa cufeeti gee nama biraa dhamanu namni biraa dirqamni keeyyatii sumaa dubbadhu shabbuma miidiyaa kanaa barbeetee wanni godhuu barbaadanii jechuudha lugaamanii wooma isaan fadhan qofa akka irraa haasoo barbaadan. Paartii abaluu maarree abaluu bu'aartuu nama waaqeffannaa jechuudha. Wannummaan bilisummaa barbaannu isan jalaa bilisoomsa Oromoo shabboo miidiyaa wanni barbaadu. Namni qabsoon isaa saamamte irtaa kannate qabsoon isaa jalaa gabroomte bilisummatti hin ba'u ilaa guyyaa qiyaamaa. Irraa sanii deeba biyya dhabuu irra wayya qabsoo dhabuu irra. Namni qabsoo qabu biyyaa si deebifataaf hin jedhe. Namni qabsoo isaa ammoo dhiirtii harkaa fuutee keessa kaayyattee dargaa godhatte waa harafadhe si oofaa jechuudha. Dhiiroo na hubattanii mee dubbitti yoo sadii galtee takka takka naa hanna ambar yeroo garii beekadhu akka isan durallee fiidee wal dhabnu hin barbaadnu jechuudha. Ammoo dhugaan jettu kanuma. Yoo dogoggorrees haa miidiyaan keessanii dhukkee irraa haasa maali yaadaan wal falmisiisuun kun bareeddu wayii keessaa bahaaf hin jedhe. Akka shabboo miidiyaatti wanni amannu maali saaba maxxantummaa hin barbaannu jechuudha. Barbaannu. Akkoo PPP seesa nama godhateetuma siyaasaa ifiifa dhutti qicee bobbaafatu kanatti abaa ofi kaafaa ofi waraanni bilisummaa Oromootis Oromoo tan akkuma ani ifiifadhee waan fadhe itti qicee haruma ifiifadhe oofaan nun baaftuudha nun baaftu. Wani lolluufu maali kaayoo akka saateef irraa PP taanaa jechuudha. Yoo beetee nama jala deemu kaayyoo ta'e taate woka haangora jala haangora taa'u kanaatu irra wayyaa kaan maal harkaa qabaachuu ala jira. Amma wanni barbaannu yoo beetee impaarattii diiguu fi bilisummaa walabummaa fi birmadummaa ha barbaannu yoo taate yaa kaayyoon teenya waan xixiqqoomma isa nutti himta kanaa miti jechuudha. Hiree saba kanaa akka khaliixatti beetee khaliixaatti godhatanii keessa kaayyattanii bobaa jala kaayyattanii yaa'uun tun maali jechuudha. Sabatti gaddisa. Arra wanni qeeroo fi qarreentu alatti hafteef maali? Namwasii haammatu dhabanii bara. Ni sodaata duba abiyyi qofa ma qeeroo sodaatu. Warabbal Kaaba abaa ummataa isaatu qeeroo ni sodaata. Kaafaa ummataa isii qeeroo sodaatti. Qeeroo haasuun barbaaddu. Because wanni qeeroodhaa gaafii ummataati gaafii impaayaraati. Wanni demobilize godhaniifu maali? Isaan bara taa'anii yoo carraan argaman walii galanii aangoo hirannaan qabsoo isaanii dhumtee beekada. Kanaafuu karaa qeeroo kanaan nun baaftuudha karaa dheeraa nutti ta'aadha. Aangoo karaa gabaabaan abiyyi wajjin mari'achuudhaadha. Garaa isaanii keessa bara wanni jiraatan waan nu gabbaasanitti wanni manne malee. Aloonnoo kana hubattan taate. Oguu akkana nu haa wal gorfachuus dirquma jechuudha. Kaampii teenya tana namichi laa ganamarraa ganama nama bitaa jira. Gabbisee. Yaa akhi biyya keessaa biyya alattu nu harka majority guurachuu jira jechuudha. Warra kaleessa embassy UK da embassy Ethiopia kan UK da cufeesanii arra hundi nu looji jirani gaafinti jama gaafi haadha wal gaafannu jechuudha. Namichi kun beetee nama guyyaa waan san qindeesse ilaalee hirrafu barzaadii deemee afur hirrafu jechuu dandeessa. Tuuta guddaa nurra babbaafataa jira. Lolli ka qawwee kana qofaa miti. Lolli kaas beetee ka siyaasaadhaa lola beetee akkanumatti illee burjaajiidhaa ka isaan irratti oofaa jiranii jira. Qeeroo akkasitti utaaltee baandiraa buuftee san arra gabbee Oromoodhaan dubbatu. Dheengadda onnee san maaltu itti bite. Arra maaltu beetee mana galche. You have to understand. Because akkaataan nuti itti dammeessinee fi akkaataan itti kaafne tokkan. Namuu Oromoo tana remootumaan kaafachuu wala. PPnis remootaan, ABO'nis remootaan, KFO'nis even waraanni bilisummaa Oromoodhaatu uummata Oromoodhaa remootaan kaasuu barbaada. Keessa isaa seenimu waan isaa marii jabeeffatee qabatee ifi oofaan na jala deemaadhaadha. Paasenjera taa'aadha. No. Hireen saba kanaa bal'isi. Saba kanaa bani. Bilisummaan walloo ala dhiiftee nuu dhuftu naan taatu jechuudha. Bilisummaan jimma dhiiftee namummaan tokko qabsummaan gandi tokko namaan deemu naan ta'u. Khasaaraa malee hin qabu jechuudha. Hagaraa walii bal'annu. Hagaraa walii bal'annee Oromoo fakkeessi waa hundaa'u KFO saa Oromoo fakkeessi. Hamma tokko irraa KFO keessa harkaatiin jira gahaa miti immoo. ABO you need to do a lot of job. Dhugaa rabbii ibsuudhaaf. Waraanni bilisummaa Oromootis you have to do a lot of job. You have to.
خبا خيبا عبر سيفو با دان توم سغور دم تورموتي إسان جالنا إسان كبجنا أرسلا إسان كون هندينو كيرو دم بيجيبو جروبه كدوا أبي يكو فهمت أما بيبي كو فهمت odoo beet islaawwee faca'utti dhiisaa jechuun yaabaa namoonni sodaata qeeroo waan jettu tanu. Sogaa qeeroon bakka deebi'ee gooftaa ta'uu qaba abaa warratti kaafaa warratti waraana bilisummaa Oromoo irratti. Boruu nu daraaranii fi saniin jedhu. Yoo arraan qabsoo ta'e beetee uummateessin yoo arraanuu qabsoo ta'e hin tootin boru eenyuutu amma saaraa kiiloo seenee gaara si deebisaa we don't know. Most likely yoo akkuma beete 2012 itti qabsoone sanitti akka ammaan dura qabsoone sanitti yoo qabsoone mootummaa irraa haraas bilaashuu buuftaa jechuudha. Maarraa buuftaa wayyaanee buusuun kayyaa dogoggoraa isaanii jaan yoo fi fudhatii maarraa buufta maal faarsaa kafalta okkotee waan hin nyaanneef gubattumaa taata. Waan ati aarsaatti kafaltu ammoo abbaatii ta'uudhaaf kaa ilmaan abbootii keetii hunda walitti qabachuu si barbaachisa. Akka maatii takkatti kaabaa fi kibbaan bahaa fi dhihaan jiddu galaan tokko taanee wal marihannee asiin tuulama keenya asiin macca keenya asiin walloo keenya raayyaa afaan Tigree malee hin beekne fiddee keesse Oromoo guutuu keesse maaltu nu baasaadhaatu irra Oromoo baasa malee asiin na baasaa anaatu karaa isanii qabaa na jala deemaan qofti tooftaa qabsoo Oromoodhaa ta'uu hin dandeessu because continuously Oromoo fail godhaa jirti. Yoo sanii ta'e takka takka darbadhaa yoo sanii taa'es lafa godhaa mirga keessanii jechuudha. Nuti dialogue irra jira baroo jaasoo jira. Isaniis akka mari'attan barbaanna. Yoo kanatti namuuf qaraa deemne deemu beete inshallah karaa irra bareedaadhaan waliin gabbaafanna. Waamichi ammoo walli biraa gaafinti guddoon amboo yuunivarsiitiileen biraatillee akka seenaa hojjetan abdii guddaa qabna. Ammoo gaafii guddoo waan na dhibee jiraan jechuudha Itoophiyaa keessatti. Nuti jiraachuu dadhabne. Finfinnee keessa amma maaltu deemu jedhee beektanii? Finfinnee keessa baandiruma nuti uffannee feenu jennu ta'a beektee ta'a gos. Ta'a odaa miila lama addaan bargaafate qabu san. Odaa beeraa irraa kan tokko dhagarre. Wuxuu odaa kana bargaafate jara waa hunda nu haasofsiina. Odaa bargaafate tokko kadurummaa qabla jira kan tokko dhagarre. Alaabaa abbaa gadaa kana beektee bawwazanii adii walakkaa kan san. Hagosi kaayef. Amma ta'u hagosanu didanii jechuudha yammaa maarri. Barattoonni rabshaan isaan godhu jiranii ajaa'ibdan. Beekaa come on carqii Oromoon ittiin amanin akkamitti beeka maqaan Oromoodhaa dhoome akkamitti asii fannifamaaf rabshaa gootii jechuudha. Barattoonni qottee duudaadha. Nuti ammoo obboleen keenya Wallagga keessa nu bira qalaa osoo jira. So akkasitti gaa dhugaaf itti himuu dandeessaa jedhan. Isaan carqii lolchiise dhahaa guurratanii itti madaawanii aarsaa kafaluudhaaf afaan Oromootii fi carqiin hagoosas keessa fannifamuu qabdudha maqaa Oromoodhaatiin yaamamte. Ammoo teenyaa mi beekadha. Dubbitii sanii gala. Ammoo nuti ilma namaa nu biraa dhumaa jira. Kuma 400 waliin godaanee jechuudha. Miliyoonattu dhiyaate namni miliyoon tuqaa I don't know miliyoon lamattu dhiyaatin namni Oromiyaa keessa alaamana irraa buqqaa jiru jechuudha. Odoo gidiraan gurguddoon tun lixa Oromiyaa keessa gaggeeffamaa jirtu maalii fi beetee sochoomuu dadhabme waggaa jenne beetee ninjaariin abaa ofi kaafaa ofi waraanni bilisummaa Oromoodhaa ninjaariin uummata Oromoodhaa saniif uummanni Oromoodhaa ose ammoo gaa qeeroo fi qarreen usuu hin dandeessan ifiif jaaruu qabdan abaa'oon isan jaaruu hin jiru kaafaa'oon isan jaartu hin jirtu waraanni bilisummaa Oromoo isan jaaruu hin jiru ofii wal jaara. Akkuma yuunivarsiitii Haramaatti ijaartatti bakka birattis dhaloonni irraa hodhuuf ijaara gabbaa saba keessaniif sagalee ta'a. Arabar yuunivarsiitii keessaa bibar high school keessaa primary school keessaa ijoollee xixiqqoo badha haala beetee irra lolaa jira jechuudha. Alaabaa beetee Oromiyaadha arguun barbaannu jaanii Oromiyaa hagos. Walii galma akkam meeshaa boorra kaayif. Achirratti ilaalladhu jechuudha. Barattoonni yuunivarsiitii Oromoodhaa ijoollee xixiqqoo tanaatu gaarra gootummaa isin galchaa jira. Baraarra naannoonni Guraageedhaa command post jala jira jechuudha guututti. Qabsoodhaan gaaf booda deebi'aa jira. Maaliif qabsoo rimootaati? Rimoota san keessa kaayattee wanni eenyu abaa of kaafaa of waraana bilisummaa Oromoo keessa kaayattee Oromoon akkatti kaatuun qabdu. Walii galma akkam
mee oduu tana dhageeffadha obboleenkii alaabaa teenyaa miti bar teessanii nuun jaanii gaafa hagam takka beetee hotte duudaan beetee ammallee qabsoo keessa godhaa jirti yes sanduba siyaasaa deemu jirtullee ittuma dhiisi joolleen tun arra gabbaatee falmachuun isii teenyaa uumaa falmata hanqatte dammaqiinsa keenyaa rakkoo qaba ijaarsa dhabuu keenyaa rakkoo qaba itti yaada ዛሬ ቀኑ ሙሉ መዲናዋ አዲስ አበባ ፊንፊኔ ስትታመስ ውላለች። እንደተለመደው በመዲናዋ አዲስ አበባ ፊንፊኔ በትምህርት ቤቶች የሚስተዋለው ከባንዲራ ጋር የተያያዘ ግጭትና ብጥብጥ በዛሬው ዕለትም ተጠናክሮ ቀጥሎ ለበርካታ የአካል ጉዳትና የንብረት መውደም መንስኤ የሆነ ረብሻ ሲካሄድ ውሏል። በዛሬው ዕለት በእንጦጦ አምባ ትምህርት ቤት የኦሮሚያ ክልል ባንዲራ ይሰቀላል አይሰቀልም በሚል ተቀስቅሶ የነበረው ረብሻ ወደ ብጥብጥ አድጎ ከባድ ጉዳት መድረሱ ታውቋል። ዛሬ ከሰዓት አንስቶ ተማሪዎች ሁሉም ብሔሮች መዲና በሆነችውና የፌደራሉ መንግስት መቀመጫ በሆነችው ከተማ የአንድ ክልልን ብቻ የሚወክል ባንዲራ ተሰቅሎ ትምህርታችንን መማር አንችልም በማለት የቀሰቀሱት ተቃውሞ ከቁጥጥር ውጪ ወጥቶ የትምህርት ቤቱ ንብረት የሆኑ መስታወቶች በድንጋይ ደቀዋል። በርካታ ተማሪዎችም ለአካል ጉዳት ተዳርገዋል። ረብሻው በተቀሰቀሰ ቅጽበት ወደ ስፍራው የፖሊስ ኃይል ደርሶ ለማረጋጋት ሞክሮ የነበረ ቢሆንም ከረፈደ ሆነና ንብረቶች ከውድመት ሳይታደግ መቅረቱን ለማወቅ ችለናል። ብልጽግና ወደ ስልጣን ከመጣ በኋላ የመዲናዋ የባለቤትነትና የይገባኛል ጥያቄዎች በርካታ ውዝግቦች በማስነሳት ለተደጋጋሚ ግጭት እየዳረገ መሰንበቱ ይታወሳል። የኦህዴዱ ብልጽግና በተግባር ከተማዋ የኦሮሚያ ባለቤትነትን የሚያረጋግጡ ስራዎችን እየሰራ በአፍ ደግሞ ሸፋፍኖ ለማለፍ እየሞከረ ያለው ነገር ተደጋጋሚ ግጭቶችን እየጫረ መገኘቱ ብዙዎችን አስቆጥቷል። አየ ሆሊስ ተካይቾይ ሶጋ ኢሳን ዮ ዋን ጨርቂው ሰብሊ ኩንቲን አመኒኒፉ ዮ አከለት ኸኻሊ ዱበተንታቴ ኦሮሞ ቀለምቱፎ በረቶኒ ኦሮሞ ዳት ያዱ ቀብደዲ የቾይ ኸይሳ በረቶኒ ዩኒቨርሲቲ ዳ መለ በርኖታ ኹመ ዲደም ኦሪጅ ኦሮሚያ ኸይሳ ቀብሶላፍቱ ሚቲ የቾይ ቀብሶላፉ ኹመ ዲደም የቹን ኦዶ ስኩሎ ተኮ ተስገበይሱዳፍ ናሞ ኹዳን ኩዳኑ ፖሊሲን ኤርገምቴ ፖሊሲ ኹመ ዲበላ ማው ለይሳፍ ዳይቹ የሞቱማን ኤበርጋ ዱቢቲ ሰዲገሉ ቀብቲ ቀብሶን ዳይሜንሽኒ ሲበሎዳ ቀብሶን ሞቱማ ተላፍሱ ደንዲሱ ቀብሶን ሰባኸነ ጨይሱ ደንዲሱ ተጉዶ ተናቹ ሰንጨለቲ ዮ ፓርቲለን ከኛ አፍ ወራነ ከኛ ትደበለመ ዋንጉዳ ሜቀብቲ ታንቱ ነው ደበርሰማስ خمات هاي مي أنا كمان أنا دبر سيتي جرا لما كنا وجهنا أنا خايش بودن ديس غافي أما سباق يا أردت شباب بيداتي متروبو غافت شو بربادو إسرت يفتش برباد نعمنا جرانا دوتي أجتشا في غدا في غدادون أمور رجع باجوتو أدوني غباف نجني wal bete samuma san hado chimale watakke san fayano hamile san jabsu male luga media gabasa jani yetu yagala toban media le gabasa jani hagala tobani
at least nuti waan positiiva barbaaduu qabna waan positiiva waan saba kana hamilee jaaraatti xiyyeeffachuu barbaanna amma mee jara lamaan kana laala oduu gabaasuu barbaaddaa jechuun asiin waraanni bilisummaa Oromoodhaa faannoo ummata keenya booji'aa jirtu ummata keenya dhiifama buqqaasaa jirtu booji'anii harkaa qaban asitti ammoo suuraan kun katurellee haa ta'u ummata keenya qabeetee lola milishaa Abiy Ahmediin beektee Wallagga keessa gaggeeffamaa jiru kanaan ummata keenya hogodaani so asitti qaama ummata Oromoo godaansaa jiru kana tarkaanfii irra fudhattee kana celebrate godhuu dhiiftee kanaan beektee if jajjabeessuu dhiiftee boo'ichuma qofa yoo taane kan rakkoodha jechuudha bara akkas ta'u jira baalaansiin keenya nu harkaa bade sabni kun beektee macheessanii too kaasuu deeman ammas ficcisiisuudhaaf beekan sabboota jeetuma no yaa kee tarsiboodhaan deemuu barbaan odoon dammaqee jaaramee hidhatee akka loluu barbaanna malee dammaqee isaa irraa dhiiftee jaarmee as irraa dhiiftee beektee xaliyaa takkaan kaa jetteetu waggaa ati kaayatte namni kukkee waggaa ati ustees waggaa galaa jettee bar galaa hunda namaan jaani jechuudha kaa jaanitti galatoomaa galaa jaala gahee bahe dubbii teessanii galaa waan akkasii deemuun barbaannu jechuudha waan sustainable taate takka taaddancinne saba kana ceesiftuu nu barbaachisaadha qeeroof qarreen sadarkaa akkasitti yaada wanni kaanuuf ammoo waan beektee kiyyoonfamnee jiruuf kaana malee waan beektee aanaa kiramuu keessatti Oromoon du'aa jirtuufi miti bakka hundatti duutii deemaa jirti jechuudha bargaraa yoom duunee ammoo obboleessa kiyya tokko harka jechuudha Oromoo yoom duutee jee bargara duuteesi it's true and sad though dhugaan beektee Oromoo liqimsuu barbaadan gana duutee nyaachuun ganas deemti duuti gurguddoon washallaawlabiin kaabaa sanurratti gannaqamuuf deemsi jechuudha biiti tun bar waan gara tasgabbii deemaa jirtu you have to understand biifti tun tolaan jirtu qophaa'ee nuu baraaramaa jechuudha qophaa'eenis gaarsaa numa kafala amma miliyoon 70 irraa hafna gabaabinaan qabsoo beektee dammaqiinsa sirriidhatti irratti hundoofte ijaarsa jaba akka sibiilarratti qabanne hoggonsaaf keessaa baafne qabsoo addan cinne godhuudha malee jarjarreetuma beektee jarjaruun gaarii mitee nuyi yoo wal hubannu taane jarjarri fagoo nuun geessu eessarratti xiyyeeffattaadha gaafiin guddoon hoggaa waa gabaaftoo saba kana yoo duumatti himaatti oolaalte beektee kaaddochuuf deemta bara nama kana qalbii cabsee galchaa jira bara namni amma conclusion amaarra dhufu jabeete nama sabboonaa jennuun activistii ka jennu gurgudduma kanaatu duutitu itti dhowwee goggogee yaakii watu afaan hin qabduuti ol qabaan gama isaati jee bara galuuf deema qabsorraa dalaguma isaattu jireenya isaa oofachuu deema bas moo kunis Abiyyi moo hun taa'u Abiyyi kana moo hun taa'u dubbitti isanii galamu akkam haruma abdii kutannoo wal oofu jirraa jechuudha iddasanii waan Oromoo duutee soggaa dhageeffannu beektaa durfaa maaliif nakkaaftanii jechuudha nama beektaa amma tokko dura amma lama dura amma shan dura du'e san dura dhiisa yaaqi ammaa namaa du'aa jira jechuudha yoo dhiira taane du'a tana ofirraa hambisu yoo dhiira taane hadu'e san gumaa baasu yoo rabbiin fedhe gaafa bilisoomne akka beektee amma Holocaust Museum jaaniin jiru akkasi kabajaatti goonaa jechuudha warra arraa aarsaa nu kafalee kana hundaa'u habaqatee habeelee hadheebotee ummanni Yahudaa warra amma amata 60 addunyaatti sammuu hadoochanii jechuudha Berlin keessatti ni ajaa'ibdan Holocaust Museum Ashfield keessatti ni jira jechuudha museumni isaanii Poland keessa museum isaanii jira Jerusalem keessatti Tel Avivitti Washington DC magaalota beektaa Ameerikaa gurguddoo tana keessatti aarsaan ummata Yahudaadhaa bilaash hin taane ammoo hamma galmaan gahatanii beektee footoo nama du'eetiin daldallee jechuudha they just fought the fight hoggaa beektee injifatan booda then wanni ati godhuu qabdu maali nama sirraa du'e sanuudii tokko tokkotti seenaa keessatti beektaa kan dagatamne godhu nu bar galaamuu qabsoon teenya ganaa bara ammallee jalqabara jirti bara marshii durarra jirraa jechuudha ganaa marshii meeqaan nu hafe kanaaf sabni kun ballisee yaaduu qaba warri miidiyaatii fi aktivistiinis waan pozitiiva dalagamaa jirtu injifannoota keenya irratti haa xiyyeeffan
amma warri wayyaanedha kanatti nurra caalee jechuudha amma akka taantaa malee walni nurra wayyaanee isaan bikirratti xiyyeeffatan sani injifannoo sabni injifatan wooma injifannoo isa raasa sabni beetee moohamu isa raasa is all about perception bar waan sammuu teetirra hidhaadhaate jechuudha namni hogguu du'a raaso adeeroo bar ummanni du'u kuni addunyaa tana gubbatti beekadu addunyaa tun airportiidha jechuudha airportii beetee Detroit irra karaatu busy nama miiliyoon meeqaatu dhalata xayyaara qubatee jechuudha in out addunyaa tanarraa kanafu maa du'anii waaqaan wajjin wal loluudha jechuudha namu guyyaa isaa ga'e yes akkaataan itti du'u san ammoo faaktara adda addaatiin ta'uu ni mala nu gaddisiisuu ni qaba anis gadda sanirra gumaa baafachuu sanirra naa caala jechuudha garaa jabaa nu barbaachisa Oromoon garaa jabaa garaa beektee reefa keenya irraan tarkaanfannee qabsoo teenya itti fufu yoo san warra teechee booche kaa irratti si dabalaaf hin jedhe irratti si dabalaaf malee aarsaa kafalu jiru kanallee wallaaleetii miti ganu hundinuu warra taaziyaa bareechummaa silaa inni gammaddan jechuun warra baafaa jaallabii sagantuu mataraa uumuu danda'u asii achi boochanee asii wal boochisuu yaa akhi kun bar dalagaa miidiyaatii miti jechuudha miidiyaan imimmaan namarraa haquu qaba malee beetee imimmaan beetee boochisuu faayidaan qabdu parsantii 10 ol yoo haasawte beekam dalagaa negatiiva jirta jechuudha waan negatiiva kee parsantii 10 hin geenyaanu khatara 10 hin geenyaanu maaliif koronaa oli jechuudha oduun gaddaa akka malee babal'atti namni waan damboo barraa haasoo qabu waan kheyrii farrifachuu qabu heegaree bareedduu as deemtu san kheyratti xiyyeeffachuu qabu akka karaa dheeraa san deemnudha akkana hubatta abdii guddaan qaba qabxi ittaan toggaa dabarree yoo rabbiin fedhe qeeroof qarreedhaa faamilee haa taanu torbaan dhufu nutis jaaramneedhaan beektee yuunivarsiitii Haramaayyaatiif yuunivarsiitii Amboodhaatii fi barattoota biyya keessa jiraniif hamilee guddaa akka taanuuf abdii guddaan qaba katti aan immoo kana hayyee reefu ati gaafa beektee inni kun miiliyoona 100 fuudhee naannoo Amaaraatiif kannu nu gaafa sayis numa himne jechuudha sila qophiin tee guyyaa san irraa ta'uu qabdi malee arraa miti ibargaa sabni hin jaaramin tokko kanaa jechuudha maaliif namni kallattii kan nu jiru sila gaafa san miiliyoon 100 kanneewu iddutiin waan akka jechuu turan holii Oromoon baalee beeloote miiliyoon 100 beektee naannoo Amaaraatti kan ni ta'a yaa adeera kiyya bar waa beelaan kan ni jechuudha jenne beelaafi miti balaa nutti buusuudhaaf kan ni jechuudha miiliyoon 100 walii galaa eega miiliyoon 100 kanneef booda meeshaa bonnu agarsiisu maarra walii galan akka beektee waraanni naannoo Amaaraadhaa Oromiyaa keessa seenee beektee lola gaggeessuu danda'u mootummaa Itoophiyaa hayyamteef kun walii galtee taa'anii ibsan kana booda silaa Oromoo irraa fuudhan turre jechuudha gabaabdutti baajataas kannan wayi kana qofaa ministeerri ammas nama Oromoo ta'e kan ministeeraadhaa naannoo Amaaraa dhaqanii I don't know 1.5 billion birriin kan inni fi jechuudha faanoodhaaf mootummaa bulchiinsi magaalaa Finfinneelaa miiliyoon 300 kan inni sila haa gaafa sanuu jarri uummata nutti gayyaamuuf deemaa you have to understand amma oduu beektee milik zamachaa jiru waan baasanii jira warri milik zamachaadhaa maajaan lola keenya Tigraay keessaa san xumurannee jirra zamachaa hara Oromiyaadhaa ofishaalii waamichi godhamaa jiraaf maal godhuu deeman amma warra walqaayitti keessatti marabshaa isa godhu Oromiyaa fiduu deema warra beektee naannoo Tigraay darara eega Tigraay walii galee gamana fiduu deema because naannoo Amaaraa dhaqe haa Amaaraatutti haa bar siyaasaa beektee akka malee maakirooskooppik taatee dalaguu jiranii jechuudha Shaarukaan faalloo yoo naannoo Amaaraa dhayite fitnaatti taatee jechuudha eessa fidee ficcisiisuu barbaada Oromoo gannaquu barbaada Oromoo si dhumti isaa si dhumanii beektee jibbaa magaa Amaara baruu isa finciluu fi jibbaa Amaaraa kana Amaaraa foobiyaa Oromoo keessatti uumuu barbaada so gaate gaa Amaara jibbitee by default PPK yaa jechuun jalqabda haa nagar gaarii hootu lubbuu nu baasii
سبوا أماري مالجا يو ولدت خاقافة ولد كانيس أتسايدي أبيجي دابتة دي سجنا دابتة anyway كهولو بتن عبدي قدام كبا كابتي تانتو ندبرس دبين سياسان عالم نجران خروران جار صافي هوغان صافي خروران عالم نتمو متى ديمنا شوي نما تكون ما نم توكي خل ربي إساتنو في دين بيخوي شوي إيجا بيتي غدا خيني تابن بودا ركون خيني جبانو دخوبا ديمو فلا نمو تدا تمر بادو خبراتيس بيخالي سموكو فا نبيخان برانف هوغنانيس سموكو فا هوغنان برانف نمي بيتي نمي غبرو مي همبل توغا بابر سن اوف تولات اللولات اتي اوف تول تاي شوي والتفتشو ديفني ولت اوف تولو ديفني هوغاتي بيخا تاتي بيخا برايف برتي داد هوغاتي بيتي هوغنا ورانا تاتي هوغنا ورانا برتي داد هوغنا بارتي سياسة هوغاتي هوغنا برايف برتي داد because baan guddo da chuy ba ulfatu tana tumsati yamachuqam bar makhina hora fasente takka wete khobadi burro eguzati yamate woni to khaysan mo baati chuy nutis qabsota yamata qara qaramte tana dibne hora fa hara khaysa ba sudaf irratto jamu qable chuy haye qabti ti antu tadebar ኳይ ወደ ከተማችን የመከላከያ ሰራዊትን የኢትዮጵያ ፌደራል መንግስት አማጋ ሬፉ አማስ ደመቂ ሰራ ሀገም ተከሸወደ ማጅራ አላሉ ሬፉ ቤቴ ጨርቅ ላፊ ጆለን ካቴ ረብሸ ጅርቲ በርድ ጋፊን ተኛ ፊት ኢሳኔ ቱ በር ቶታሊ ዲፈረንት ይችላል ኢሳን ጋፊ ኢሳኔ ቱ ቀብሶ ኢሳኔ ቀብሶ ወዲዳት ይችላል አየ ቀብሶ ኢሳኔ ቀብሶ ወዲዳት ቀብሶ ዋን ጥጥቆ ተናቸው የዋን ምቾቲዳ አማ ከሉማ ጅኑቲ አሞ ከእየቴ ወራና ኮታ ጁነኝ ሬፉ ወኒ ሰገሲሴ ሜ ፎቶ ሬፉ ሰነ ሸቦ ታ ወራና ቦጄ ሜ ፋኖ ቦጄ ተሰኮባ ነገርሲስ ታካዝ ኦዱ ከረጭና ነው ናኸሴ በሬዳ ዳው አማ ፋኖ ሴንቴሰን ፋኖ ቱን ኦወ ገራ ሃይ ወራኒ ብሱም ኦሮሞዳ ኦወ ገራ ኸኛኒ ናድር መዳላ በራፋን ብራቲን መከላከያና የረ መከላከያ ይድረስ ያማራ ህዝብ ያለቀ ነው ኸዱማ ጅሩ አሞ ሚሊሻ ይሳን እርገተን ከናቸው ሀገም ተከጋ አብሻሉ ማኑ ወጫ ሌላላ ዱእቴኛ ፈየደ ማንቲ ኡዱም ነጃን ኑረ ጀባተኒ በር ኮዲኖ ጃሶኒ ኻራ ኪሎ ጅጅሩ እትሪያዳ ኦዶሬ ፉሰል ይረደ በሲፍሽቦ ክብራን አድማጮች በዚህ ሰዓት የመረጃ ጊዜ ከምታደምጧቸው መረጃዎች መካከል የኢትዮጵያ ፌደራል መንግስት በአስቸኳይ ወደ ከተማችን የመከላከያ ሰራዊትን በመላክ ህይወታችንን ይታደግ ሲሉ በምስራቅ ወለጋ ጊዳ አያና ወረዳ በችግር ውስጥ የሚገኙ ወገኖች ተናግረዋል። ከዛሬ ማለዳ ጀምሮ ከባድ ተኩስ በአካባቢው መከፈቱን ለማወቅ ተችሏል። ሁኔታውን በተመለከተ ከአካባቢው የተገኘውን ሰፋ ያለ መረጃ የማጋራችሁ ይሆናል። አስቸኳይ ሰበር መረጃ ነው። በሌላ በኩል ክብራን አድማጮች የኢትዮጵያ ሲሚንቶ ፋብሪካዎችን በተመለከተ የተሰማ አዲስ ዜና አለ። ይህንንም ታደምጣላችሁ። ከወደ ደቡብ ክልል ደግሞ አዲስ ዜና ተሰምቷል። ከደቡብ ክልል ዛሬ በወጣው ዘገባ መሰረት ነባሩ የደቡብ ክልል ስያሜውንና ደረጃጀቱን ለመቀየር የህገ መንግስት ማሻሻያ ሊያደርግ እንደሆነ ይፋ ተደርጓል። በጉዳዩ ዙሪያ የታቀደው አዲሱ ክልልና አዲስ ስያሜ የሚሰጠው ክልልን በተመለከተ ዝርዝር ጉዳይ የማስደምጣችሁ ይሆናል። በስፋት የመረጃ هاي خلو أكله خدو نوتي خلو درمات داجو مويسا تراس براهون كابتي تانتو ندبرس هاي تلون دافو فرماني ماليد تلون دافو فرماني لولو فالماتشو تريادا والموران بسمورا مت يويا كم جرتو دغيفتو تاف داوتو كينيا كبجمو nagaan keenya oromummaa bakka jirtanitti sinaa qaqqabu gabaasa tarkaanfii gooticha waraana bilisummaa oromoo muddee 2022 isiniif dhiyeessa. Injifannoo boonsoo waliin ani haqaafan fayyeeraati. Irree fi gaachanni uummata oromoo
woboon tarkaanfii guggubduu waraana sirna nama nyaataa bilchiginnaa irratti fudhatu itti fufuun Oromiyaa bakkoota garaagaraa keessatti diina du'aaf madoon adabaa jira. Akka kanaanis waardiyaa Oromiyaa fi Oromoo dheengadda 30/30/2022 waraana murna bilchiginnaa godina lixa Wallaggaa ona Jaarsoorraa gara ona Baabboo Gambeel seenuuf deemaa turte. Karaatti tarkaanfii jabaa irratti fudhateen 25 ajjeesee 36 madeessuun injifannoo boonsaa galmeessee jira. Diigaan tulluu gabrummaa qaqqaaliiwwan ilmaan sabaa woboon arra ganama mudde 2022 waraana weerartuu faashisticha Abiy Ahimad mooraa mootummaa naannoo Benishangul Gumuz magaalaa Toongoorraa ba'uun achuma gara magaalaa Qashimaandootti imalaa turte woboon ona Qondaalaa to'atee jiru gara naannoo Benishangul Gumuzitti imaluun dhukkee irraa kaaseen battalatti 45 ajjeese 57 madeessee jira. Waraanni bilchiginnaa humna dabalataan magaalaa Toongoorraa waan dhufaniif hanga gabaasni kun qindaa'etti lolli waan itti fufee jiruuf gabaasa guutuu akkaataa lolli xumurameen kan isiniin geenyu ta'a. Lolli bilisummaa goleelee Oromiyaa mara keessatti finiinee itti fufa. Horaa bulaa deebanaa. Injifannoon uummata Oromoof. Khalachu khanarraa yoo haasoote dalagatti seetaa jechuun yoo dhufnee bareedane akhi atutti haada walachuun abaarsaa jechuun khataa'ee beektee reefarra boo'u kan akkam goonaa jechuun silaa irrumattu si dabaluu ta'ani hayya ammallee lola kanarraa mee maalfaa bu'aa maalfaa harkannee hidhannoo maalfaa harkannee halaal. Boojus ni qabna boojuu samboodaas waraanaa isan hidhannoo irraa eeggatanii san gasiifnatti dhiyaadhaa boojuutti. Jalaafee deemuu dadhabee ciisee dhukaasiin ba'ee uummatii namarsee halkan irraa bulee ganame ka'ee jechuudha. Bosonum keessa bultee ganame ka'ee misees argennaan dhufee seenee jechuudha. Bosona keessa bultee guyyaa lammaffaa waraanni bilisummaa Oromoo si qabe. Dhufee seenee jechuudha. Akkasii wanni ta'ee jechuudha. Wanni kunniin wallaalu qara wallaalchumaa nu tolchee jechuudha. Ayyee maqaan kee eenyusi? Maqaan koo Kabbee Oddoon jedhama. Ayyee godina kam? Godina Gujii Baharraan dhufe. Ayyee. Makalaakkaayaadha hojiin kun. Ayyee. Makalaakkaayaadha kanaan dura Tigraay turre. Tigraay lolaa turre. Achirratti sin booji'amne. መጡም በኋላም እዛ አካባቢ ያሉ ሚሊሻና ወረዳ አመራሮች ምንም አይነት ሸኔ አቅም የለውም ሄዳችሁ በእጅ ትይዛላችሁ እኛ ህዝቡን ሰብስበን የማሳመን ስራ እንሰራለን ብለውን ወደዚህ መጣን ማለት ነው። ወደዚህ ከመጣን በኋላ ደግሞ እናንተ እጅ ነው ያለነው። አየ አንተስ? ስሜ ዘሩን ሽመልስ ይባላል። የትውልድ ቦታ ሲዳማ ክልል ይርጋለም ከተማ ውስጥ ነው ማለት ነው። እና መጀመሪያ ትግራይ ነበረን። ከትግራይ ደግሞ ወደ ቡሬ የሚባል ቦታ ቆየን። ከዚህ ደግሞ ረኛ ለብሰት በተሳቢ መኪና ወደዚህ መተናል ማለት ነው። ከዛ ስንቀለ ላይ መሳሪያ ተሰጥቶን እንደገና ደግሞ እንጭሌ ወራ እንጭሌ የሚባል ቦታ እዛ ቆይታ ካረገን በኋላ ማዶ ቀበሌ ላይ ያኔ አለ እነሱም መሳሪያ ያላቸውም ጥይት ነው ያላቸውም 40 ወይ 20 ጥይት ነው የሚይዙት። ስለዚህ እነሱ ካቢኔዎችና ልዩ ኃይል ጋር ነው ወይም ንሻጋ ሆነን እነሱን በእጅ እንይዛለን። ከዛ በኋላ ህዝቡን ሰብስበን እዛ ቦታ ሰላም እናመጣለን ብሎን ይዞ መጡን ማለት ነው። እና ከዛ በኋላ አሁን ያለውን ድረስ እናንተ ጋር ነው ያለነው። አሁንም በፊትም ሲወራ ነበረ እንደዚህ ሸኔ ከያዘ ሌላ ነገር ያደርግላቸዋል እየተባለ ነበረ ማለት ነው። አሁን እናንተ ጋር ከመጠን በላይ እየበላን ነው እየጠጣን ነው በሰላም እየኖረ ነው ማለት ነውና በጣም ነው የምናመሰግነው ብሎ ሐሳብ አለኝ ማለት ነው። እሺ ሃየ አጋተ ወከም ሆቴዱዳስ ኸዋን ቀበል አገርተን ኸሬፍ ቦጀሜ ሱራ ሰንገል ሲፍኔ አማሞ ሰገሌ ሳዲ ሰደገ ሲፍኔ ሶ ኸምቱ ወርዚ ኒውስ ወርዚ አመሻ ዲባሸን ተበዱ መጀራ ኦዶ ገብሩ መጃቱ ባቴ ስራ ዶልቱ ቾይ ነማ ዱኛ ታራ ጅሩ መጋላ አሞኒ ጎዲሲሱ ጅሩ አካታቲ ገሉ ጅሩ ሆነ ማለ ገሌሲኑ እንደራው ናፉ ቾይ ሶ ዋን ፖዚቲቭ ሐሚሌ ሰባኸና ትጃሮቲ ሀጥየፈን ታን ፐርሰንቱ በተካፊ ለማሰዲ ራሶኒ ሰኑ ሆሃሶት ጉዲሱ ሚቲ ዱንጎ ቀብሲፈቴ ሬፈራታው ኩኒኑም ባሱ ቾይ ማልፍ ገነዱ ኡዴም ነው ገና እንዲያቱ
dhugaan jirtu san. Ammoo akka ammoo falmachaa jiru kana yoo itti fufne yoo dammaqiinsa keenya jabeeffannee ijaarsa keenya cimfannee hoggansa oomishaa karoora baafannee hayaanu taane Oromoo at least haga amma dhumu kanarraa gabbuusaa sadarkaa Oromoon duunetti dhaquu dandeenya jechuudha zeerootti. Sadarkaa dhumaatu gaa riversii goonee diina keenya albaasutti. Kunis gaa waan irraa hiikkannee waraana keenyaan galatooma yennaan ammallee mirgaan isaan agalchuu saba Oromoodhaatiin ammoo mudhiidhadha garaa jabaadha. Namni garaa laaffatu hin bilisoom. Beetee ilaarraatu nu baxraansanii hoggonoonni keenyaaf jaarmoonni keenya ifiifis kan waan hungoone mataa nu qaqqabatanii nu boochisanii jechuudha. Haruma buraanoolee calii calaqqoo jaali mataa nu qaqqabatanii goosanii jechuudha. No. Yoo harma muruullee haraam taate hawwaillee taatu irraa muruu qabnaadha nutis. Mee dhaaba hoggona deemi irraa muru isin jedhu dhageessee jechuudha. Furmaanni arraas boruus iftaanis hidhachuu tanoo. Keren soalnya dah sirih berarti aku butuh beredu. Ini kan nanti ada harus. Agak sini mau jadi agak. Ini apa ada? Dua. Wangi benar nih. Mana jaga terus? Haye tulis gatana tabratis gabete Tabira apa isaanis qabu shallaa fi jiree jechuudha. Nuti faanoo nutti erganii ittiin godaansanii haanis ga'aan gorraa buqqisuudhaaf illee itti jiranii jechuudha. Walis areechaa jiran waan dabaati. Boroo rabbi bal'inaan isanii gabaasa aangaa'ota hedduu hidha guuranii jechuudha. Gurguddaa maqaa isaanii nu himne badii isaanii nu himne mee itti haadhii haadhu itti yaadame. ከፍተኛ የመንግስት የሥራ ኃላፊዎችና የመንግስት ባለስልጣናት በፖሊስ ቁጥጥር ስር እንዲውሉ ተደርገዋል። በቁጥጥር ስር የዋሉት እነዚህ የመንግስት ከፍተኛ ባለስልጣናት ስማቸውና በቁጥጥር ስር እንዲውሉ ያደረጋቸው ምክንያት ለሕዝብ በቀጣይነት ይፋ ይደረጋል ተብሏል። ባለስልጣናቱ በቀጥታ ካለፉት 4 ዓመታት የሙስና ወንጀል ጋር በተያያዘ ነው በቁጥጥር ስር ውለዋል የተባለው። ስለዚህ ጉዳይ ዛሬ መግለጫ የተሰጠ ሲሆን ራሳቸው ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድ በቅርብ ክትትል የሚመሩት ኮሚቴ ስራውን በይፋ እንደጀመረም እየተነገረ ነው። እነዚህን በቁጥጥር ስር አዋልኳቸው ያላቸውን ከፍተኛ የራሱን ባለስልጣናት በቅርብ ይፋ ያደርጋል። የጸጥታና የደህንነት ተቋማት ከፖሊስ ጋር በጋራ ሲሰሩ እነዚህ ከፍተኛ ባለስልጣናት ዙሪያ ክትትል ሲያደርጉ ቆይተዋል። በቁጥጥር ስር ያሉት ከፍተኛ የመንግስት ባለስልጣናት እገሌና ገሊት ተብለው በስም የተገለጡ አይደሉም። ግን ደግሞ ከነርሱ ውስጥ ከፍተኛ ባለስልጣናት እንደሚገኙበት እየተነገረ ነው። ከ2 ሳምንታት በፊት ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድ ይፋ ሆነው የብሔራዊ ጸረ ሙስና ኮሚቴ ስራ መጀመሩን በይፋ አስታውቆ ነበርም። ዛሬ በቁጥጥር ስር እንደዋሉ የተነገረውን እነዚህ ከፍተኛ ባለስልጣናት ክትትል ሲያደርግና በቁጥጥር ስር እንዲውሉም መረጃውን ያቀበለው ይኸው ብሔራዊ ኮሚቴ እንደሆነ ይታመናል። እነዚህ ከፍተኛ ባለስልጣናት በቁጥጥር ስር እንዲውሉ ያደረገውም ይህ ኮሚቴ ነው ተብሎ ይታሰባል። በዚህም የመረጃና ደህንነት ክፍሉ በእነዚህ ባለስልጣናትና ሌሎች ትስስር ባላቸው ግለሰቦች ላይ ጥብቅ ክትትል ሲያደርግ የቆየ ነው። ከፍተኛ የመንግስት የኃላፊነት እርከን ላይ አሉ የተባሉት ቱባ ባለስልጣናት በቁጥጥር ስር ያሉት ሀገሪቱ በብዙ ውስብስብ ችግር ውስጥ በነበረችባቸው ጊዜያት የመንግስት የትኩረት አቅጣጫ የተቀየረ መሆኑን ተመልክተው ያንኑ እንደ መልካም አጋጣሚ በመጠቀም ለከፍተኛ የሀብት ምዝበራ ራሳቸውን ያንቀሳቀሱ በመሆናቸው ነው ተብሏል። በእርግጥ ባለፉት 4 ዓመታት በኢትዮጵያ ከፍተኛ የሀብት ምዝበራ እንደተፈጸመ ብዙዎች የሚያውቁት ሀቅ ነው። በአንድ በኩል ሀገሪቱ ከህወሓት መሩ ኢህአዴግ ወደ ብልጽግና ስታደርግ በነበረው ሽግግር ብዙ ምዝበራ ተፈጽሟል ተብሎ ይታሰባል። ነገርየው ሁሉም በለውጥ ስካር ላይ ስለነበር ብዙም የተስተዋለ አይመስልም።
ከዚያም በኋላ ዓለም አቀፉ የኮቪድ-19 ኮሮና ተህዋስ ሲከሰት ትኩረቱ ሁሉ ወደዚያ ሆኖ ነበር። በዚህ ሂደት ውስጥ የመንግስትም በወረርሽኝ ዙሪያ መጠመድ በዋነኛ ምክንያትነት በመጠቀም ኪሳቸውን ያደለቡ ቢሊየን ሀብቶችን ያካበቱ፣ ሀብት ያሸሹ፣ በጊዜ ራሳቸውን ከነቤተሰባቸው ባህር ማዶ ያሻገሩም አሉ። ባህር ማዶ የሸሹትንስ መንግስት በዝምታ ያልፋቸው ይሆኖይ? ይገቡበት ገብቶ ወደ ሀገር ቤትስ ያስመልሳቸዋል ወይ የሚለው ጉዳይ ሌላ አጀንዳና ሌላ ጥያቄ ነው። አሁን በርግጥ መንግስት አሳድዳለው፣ ይዛለው፣ አስራለው፣ ፍርድ ቤትም አቅርቤ እፋረዳቸዋለሁ እያላቸው ያሉት የትኞቹን ነው የሚለው ጉዳይ እውነትና ንጋት እያደር ይጠራል እንዲል በሂደት የሚታወቅ ይሆናል። ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድ ያቋቋሙት የጸረ ሙስና ኮሚቴ በዛሬው ዕለት በሰጠው መግለጫ በተለይ በአዲስ አበባ በተለያዩ የሙስና ወንጀሎች ተሳትፎ የተገኙ ግለሰቦችና ባለስልጣናትን በቁጥጥር ስር የማዋል ተግባር መጀመሩን አስታውቋል። አየ አቲሳን ደማጀርቲ ዋላ ፌ ቦሩ ለከጋረት ሰዲጋ ባሳ ሶ ሎሊ ብራቲስ ይተበለበ ጅራ ወሩማን በይቴ ቆሪላ ራቱ ኑሳማ በህ ሁሉ አለፈቴ ታቢይን ኢሳኑ ዳው መደርቡ ደማ ኤኝፋ ቀበሜ ወዶኖ አንጋውተ ጉርጉዳላ ጋጋባሳ አኩበኑ ጌቲ ሰኒ ገልች ነበሩ ገባብላን ኢልማናያ ጀልቀበረት ዋላፈ ሰዲ ኸይ ሰብንኹን ሪአክሽነሪ ተንቀፍ ሪቮሉሽነሪ ተንቀፍ ታቴ وقال باشنتمي في تاتي خليساتي أمتا كدورا سنما في دنقوش دني تلما والخخاص ودندين أرى ماستر بلاني في كاودو يني نمي خونجلو يتوي because يرو سالتي اتفايا دمان أمو ونين دلومني ونين بني خايو دا يتوي تابشي قرباتي راخان always إمبارا وبيتين يرو رافو دتانينا بيتين يدي فنانا مو نمانقل چي توفينجي تنتنا تبرامو كيرو فقره أباوري سنجارو نجرو كافاوري سنجارو نجرو وراني بسمارو مولي چرار كتي سنجارو نجرو تي وفي أفجارا دمكا أفجارا بيتي كرورا بافداتي ولي تمسا قبصوتي سنتنا قرمانغادا تورانا جلتي دنبالين أمتات سخو قبضينا قابلنا برو إن شاء الله مس قباسا ولا نجني سنين إيه سنا تعرّا أسماني سكنتها يجتمعون الناس عن اللي دبرته تفتي ساخي نقلتهم فنّي شبّر ميديا ميا شبّرا يسأل اللي هرماننا خيسر قفنا قلتهما ولي شيء شرقودا قودا أليس قام ميقلولاتي هذا قبي ترفكات ولد الجانوتي نجوا قا كيسنا ترى هدو سنجارنا thank you دبي دالجا دبي تقدان دبي دالجدان ومتا تيجي كيسا قلجدان كانو قاودي قادرتو الرسال عند الفني عادي الموبو بابتنا قاجرة جتة كيسا شيبو كنا نرقني دبي دالجا دبي تقدان دبي دالجدان ومتا تيجي كيسا قلجدان كانو قاودي قادرتو الرسال عند الفني عادي الموبو بابتنا قاجرة جتة كيسا شيبو كنا نرقني دبي دالجا دبي تقدان دبي دالجدان ومتا تيجي كيسا قلجدان كانو قاودي قادرتو الرسال عند الفني عادي الموبو بابتنا قاجرة جتة كيسا شيبو كنا نرقني دبي دالجا دبي تقدان دبي دالجدان ومتا تيجي كيسا قلجدان كانو قاودي قادرتو الرسال عند الفني عادي الموبو بابتنا قاجرة جتة كيسا شيبو كنا نرقني دبي كاسي مباركي كاسي مباركي مدرّا كاسي مباركي كاسي مباركي
Kawemale, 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 Kawemale. Davis Kenya nun debiu Kawemale, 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 Kawemale. Naftanya nu khabaju Kawemale, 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 Kawemale. Dini Israel demu Kawemale, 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 Kawemale. Oromia itisundan desu Kawemale. Jiran jiran biya Oromia biya Ormira gorka Kenya mafwal morka Bubengara rasu Karfafu dadamne Jangni guma basu Kanabdi muranne Rafanef jigare Odana vankara Biya dugadare Kanara malbara Tulamte maftisa Tulura nasbai Mararte wansaba Afura nungai Fana gota day Babaro de lenchi dagala Imarafta ume ya yaba wala muyo dabu Haleli falmata mirganabu Imarafta ume ya yaba wala muyo dabu Haleli falmata mirganabu Unirajuma baram baras barana les kita sirba Imbai ribiyan kalu diba Unirajuma Geseloli fardalu ganan kamne magogsita yobule allayati sigata Geseloli fardalu ganan kamne magogsita yobule allayati sigata Samachanu fe sena harom sigurma iti luban gadadis ne bulukuba Samachanu fe sena harom sigurma
مالي